Taansuudhaan yeroo dhiyootti CD mata dureen walaloo ishee nagaa jedhu qopheessitee kan xumurte walaleessituu haaraa daa'ima umrii ishii 9 kutaa 3ffaa barachaa jirtu kan dirreen Amboo magaalaa Gincii biqilchite hawwee talfaxana gara waltajjii tafeera harka keessaa walitti nu godha faxana hawwee talfaxana gara waltajjii tafeera sagantaa kanaaf jennee hojii promooshinii aartii Joosii daa'ima kana asitti affeerree jirra. Mee amlee nu kennaafika harka keessaa walitti nu godhaafi qacaleewwan tana guddisuu jajjabeessuu qabna. Mee amleen itti xiqqaata. Jarri wayii dhiyoo kana mangaa jedhanii nu arrabsaa turan. Mangaa jechuun immoo hoomaa jechuudha. Oromoon hoomaa miti. Yoo hoomaa ta'eyyuu hoomaa biyya balleessu osoo hin taane hoomaa biyya ijaaruudha. Kanaaf jara kanaaf akkas jedheen deebiseef. Yaa jarana nu gama waggaa 30 hiikkannaan baroodu barbaaddu akka sangaa yoomiyyuu jechuun hin dandeessan Oromoodhaan mangaa. Oromoon kuni dhiiga isaa lolaasee biyya isaa ijaare har'as ta'u kan akka Oromoo Itoophiyaaf jiraare ይከፈት መዝገቡ ታሪክን ይነበብ እስኪ ማነው መንጋ ማነው እናጠፋ ለሀገሩ ብሎ ህይወቱን የሰዋ የመስክር ታሪኩ ይናገር አድዋ ጠባብ ከተባልን ምን እንበል ጸጋዬ ሎሬት ታላቃችን ምን እንበል አብዲሳ ጀግና ኩራታችን ባቻ በነፍሶ ታደሰና በላይ የከፈሉት ዋጋ መዝገባቸው ይታይ Gootaraan jaalalaa burqaan tasgabbiif yoobsaa hundeen qaroomaa hangafoonni gorsaa warri miilli milkii warra barruun jiidhaa maddi nagaaf dimokiraasii Oromoo siidha osoo qadirraan seeqanii gaararraa liftee mul'atta osoo dhumatti ukkaamsanii dhugaantee dubbatta kanaafan gammada garaa koofkee ammayyuu nan dubbadha baqan Oromoo ta'e. Oromummaa keenya freeffamneerra, kabalatneerra, dhiitamneerra sakkaarree, ba'aa diinaa baachaa jaarraa tokko tarree. Nu hubaniiru, nu hudhaniiru, nu gubaniiru akka barbaadu gaayyaa, rukuchaa nyaaphaatu nu dhorkate fayyaa. Beelofneerra, dheebonneerra. Jaanjafneerra sakkaraatu, arrabsoon alagaa nu godhe maraatu. Akka duumessa gannaa rakkinni wal guuree mataa keenya irratti dabareen wal fure. Kuni martuu ta'us caljennee hin teenye hunduma qolachaa kunoo har'a geenye. Qoreen waraannamaa aduudhaan gubachaa uleedhaan reebamaa fixeensa buqqachaa akka wadala harree funyoodhaan hidhamaa boofaa fi qarcoodhaan cinaacha eeggamaa kunooti akkeenye guddaa xiqqaa gorsa. Addunyaa barsiifne akkaabii goobsaa. Dhaloonni mul'ata dheeraa inni hirribaa fi diinaa boru jiidhaa nyaachuuf har'a wogduu jiniina. Kan ayyaanni abbaasaa baaree inni sammuun kabootaa garaasaa guuttachuuf du'a obboleessa abjootaa. Dhugaa yoo dubbanne galmi haqaa baranne ilmi haadhatti falmu nu keessaa hin dhalanne. Mee dhangaa saaqee akka ilmoo miti kan imaanaa nyaatu ilma namaa miti. Daangaan keenya dhiibamuu fi biyyi keenya diigamuu fi alaabaa keenya balleessuu fi Addis Ababaarraa nu fageessuu fi maanguddoota keenya dhaanuu fi kondominiimii keenya saamuu fi qeerroon shoror keessatti jirtee kan lallabdu. Waaqa isa si'ume xiqquma hin salphattu. Qeerrootu sukkaara saamee gurgure. Qeerrootu neetooskii uggure.
kophaa dhuma jiru. Isaan tumeeffate dhiiga garraamotaa qeerroo waliin jiran ilmaannaan hiriyoota dhugaasaa yoo dubbanne galmee haqaa baranne waraabeeyyiin guyyaa nu keessaa hin dhalanne. Kan nu keessaa dhalatee sanyii Dr. Hayilee Fidaati. Hayyuu fi goota qubee warra sodaa hin qabne namni garaa ciisee diina garaa gube. Kan nu keessaa dhalatee sanyii Waaqoo guutuuti. Sanyii Taajee Birruu warra sammuun bichaataa kan hin qabne erguu. Dachee summeessee biqila hin goggogsu. Bishaan booressee kattaa hin fottoksu. Niwukilariin Oromiyaa adda tolfamni isaa waraabeeyyiif ta'ee namni garaa jiisa. Niwukilariin Oromiyaa kuni maqaan isaa qeerroodha. Hin cabu, hin bakku, jabaadha feerroodha. Erga qeerroon kaffalee wareegamaa fi aarsaa Oromoodhaaf hojjedhaa xiqqaa hanga jaarsaa. Qilee wal buusuudhaaf walitti xiqqinaa yaa sabaa. Oromoon wal malee fira maalii qabaa? Ilkaan kolfaa keessaa wal madeessaa tokkummaa afaanii achirraa fageessaa. Ani odeeffidhaa isa kaayyoon haaroo. Ani abaadhaa kan Oromoo maraa. Ani aadaadhaa kan kiyyatu jaala. Ani maqaa afaan eenyuun nama daala. Ani keessaan qabu qulqulluu namaati. Ani daldaaladha ogeessa qabaati. Moonna argalchi turmayyuu ani keessi waldaati. Dhimma kootirii ani abbaa gadaati. Jettanii hin gunguminaa adaraa yaa firaa. Gaariittis yaraattis nutu waliin jira. Warra tokko taanee wal qooduu yaa saba. Oromoon tokkichuma dhiiga tokko qaba. Akka shirri alagaa jidduu keenya hin seenne. Maal qaba warra koo ni Oromoo yoo jenne. Dabalee haadha ta'u namni qabu fedha. Ofittummaa dhiisaatii ani Oromoodha jedha. Dabalee haadha ta'u namni qabu fedha. Ofittummaa